አታውቅም። ለመንሱር ወንድሜ ያደርሱልኝ ይሄን ቪዲዮ። መንሱር በጣም ወዳለሁኝ፣ በጣም አከብራለሁኝ። ካንተ ብዙ ነገር ተምሬያለሁ እዚህ ቲክቶክ ላይ ከመጣ ወዲህ ማለት ነው። ግን ዛሬ በጣም ነው ያናደርከኝ፣ የመጨረሻ ማለት ነው። ካንተ ይልቅ ጃኒ ትሻለኛለች። ምክንያቱም ጃኒ ፍቺውን አታውቅም። ይሄን ኦሮምኛ ቦሌ ቦሌ የሚለውን ፍቺውን አታውቅም። ቁረጠው ይበል ግደለው ይበል የምታውቀው ነገር የላትም እቺ ልጅ። ብዙ ቲክታከሮች ስለዘፈኑበት ብቻ ዘፈነች። ቁረጠው ግደለው ደግሞ አይልም ይሄ ዘፈን። አንተ ከሷ ይልቅ ኦሮሞ ስለሆንክ ጠንቅቀው ታውቃለህ ይሄን ኦሮምኛ። እነሱም ማስረዳት እያለብህ እነሱም ማስተካከል እያለብህ አንተ ከነሱ ጎን ሆነ የኦሮሞን ቪዲዮ ቦሌ ቦሌ የጫንከው አወረድከው። ዛሬ ተመልሰው ደግሞ መለስከው። ይሄ ካንተ አይጠበቅም፣ ካንተ አይጠበቅም። ነገ አዲስ አበባ መሀል ላይ ብትወድቅ የሚያነሳክ ደምክ የኦሮሞ ልጅ እንጂ ዛሬ ቪዲዮውን አንሳ ያለ ሰው አይደለም አንተን ከመሬት የሚያነሳክ። ይሄን ጠንቅቀህ ታውቃለህ። ስለዚህ እነሱም ማስተማር እያለብህ አንተ የኦሮሞ ቪዲዮ አንስተው እንደገና ትመልሰዋል። ይሄን ካንተ አልጠብቅም። እኔ የምሬን ነው የምልህ። አንተ ባትሆን እንዴት እንደምናገር ነው ነበር የማውቀው። የምሬን ነው የምልህ። ብቻ እጆሌ ኦሮሞ መንሱር እምቤክቱ እንዲከሰን ቦሌ ቦሌ እንሬ fe'ee ture tiktaakii isaarratti ijoolleemti sun ijoolleemti jaaniidhaan kaasi jedhanii kaasi jennaan kaasee amma nuti itti iyyinaan viidiyoo sana deebisee jechuudha. Isinii galee viidiyoo sana deebise. Isarraa ammoo kun hin eegamu. Maaliif ennaan mucaa Oromoo ta'eetu jiru utuu Oromiffa sirriitti dhaga'u nama ajjees hin jedhu nama ballees hin jedhu booleen aan Oromoo ta'uu ishee ibsee jaalala Oromoof qabu laphee Oromoo keessa ka jirudha mucaan. Sirbaan bahee ibse malee waan bira nama ajjeesin nama falatin nama balleessi kan jedhu waan sirbeen qabu mucaan. Utuu kana beektu isaaniin gorsuutuu qabdu. Lakki mucaan akkas miti kan inni jedhe kanadha jettee isaaniin gorsuutuu qabdu. Viidiyoo sana kaastee amma deebisuun kee baay'ee sitti gaddeen jira. Dhugaa rabbii dubbachuuf. Ijaansi jaalladhu baay'ee jaansi kabaju baay'ee sirraa waan baay'ee jaan baradheen akkanan taa'ee si haasofsiisaa jira. Kanaafiyyuu gara fuulduraatti ijoollee kana barsiisuu karaatti deebisuudha malee tiktookiin kee gubatee ijoollee Oromooti fooloo si godha. Fooloon kee guddata. Fooloo tiktookii 11 gubeen jira. Maa inni birqiin fooloo miliyoona 1-2 galtee fi waan tokko wanti dhufu hin jiru. Sii galee inni guddaan laphee Oromoo keessa laphee uummata kee keessa jiraachuudha inni guddaan. Kanaafiyyuu boolee yaa boolee amma isheen ganaa boolla lixxutti itti sirbina. Sii galee itti caffarraa jechuudha. Kanaafiyyuu baay'ee sitti aaree jira. Eenyuun dhaga'u sii galee. Yoo karaa Oromummaa namni biraanatti dhufee eenyuun haadha koo abbaa koo naga'u. Sii galee maaliif ennaan akkamitti Oromummaan kun har'a akka ga'e hin beeknaa jechuudha. Harkatti dhabnee harmatti dhabneeti guyyaa har'aa ga'e malee akka laayyootti miti Oromummaan keenya kan inni utuun dhokatiin har'a nuu ga'e. Kanaafiyyuu Oromootti nama affaru arginaan ani biran darbu. Garuu dhiifa manaa godhii kana booda waan akkasii hojjetta taanaan gaarii miti. Boolee boolee amma udduutti itti sirbina nuti yoomiyyuu taanaan. Maal sodaata? Saba guddaa sabni qabu, nama guddaa namni qabu, sabni nama saba guddaa ta'e hin sodaatu. Abbaan fedhe waan fedhe godhe akkaawuntiin Oromoo meeqa gubateera? Akkaawuntii Oromoo meeqammoo deebisisaniiru? Yaadattaati. Karraachee gubateera, kan abbaabdii gubatee beeka, kan ijoollee hedduu riippoortii godhanii gubanii beeku. Sodaa rakkoo akkaawuntii wal qabatee jiru yoo ta'e garuu Oromoon galaana argite galaana ta'ee dhangala'ee akkaawuntii ijoollee kanneenii deebise. Karaa sana yaaddoo yoo sirra jiraate kun barumsa sii ta'a. Kan kanarraa hafe eenyuma duratti eenyumti abbaan fedhe yoo jedhe numa kanatu itti yaa'ee galaana ta'ee itti yaa'ee tiiktaakii kanarraa balleessa malee sababnati sodaattuuf sababnati maal jettuuf sababnati mataa gadi qabattuuf si cabsuu barbaadu argite. Waan si yaadan fakkaatanii gogaa loonii uffataniiti qeerransatu keessa isaanii jira argite. Sana irratti baruu dadhabdeeti. Saba kana wajjin walitti si buusurraa maal tafe amma riippoortii godhanii haa ta'u si gorsanii haa ta'u
dhugaa dubbachuuf rabbitu beeka. Hundi keenya kan nuti yaadnu maali? Riippoortii sirra jiru waan hin argineef maal ta'ee dhokse? Ofii dhoksee yaadna malee TikTokii dhoksee accept goonee hin beeknu argite Mansuur kiyya. Kanaaf sitti mufannee dhufne yoomumayyuu taanaan an dhugaa rabbii si argees lammata deebi'ee si dubbadha jedhee yaadu adaraa kee dachiin kun yoo tarsaatee gadi nama dhidhimsite sodaa waan jedhamu nama kabaji nama kamiinu sila yeroo dhufte amma yeroo gastii kana dhorarra dhufte ani oromummaa namni narraan fudhatu laphee dhiibdee haasaa turte argite dhuguma namni sirraan fudhatu iddoo hundumatti akka laphee kee dhiibee haasa'i abbaa fedhe maan ta'iniin sitti maara kana sibiraa dhabneeti sitti aarra kana sibiraa dhabneeti sitti gubanna maali akkuma soolan jedhee nama baay'ee si laala ana dabalatee soolaniin dabalatee situ jira nu dura sittaan seeraa jeetu jira jennee laala nama akkaawuntii guddaa qabu akka isaanii akkaawuntii keenya akkamittiin guddifanna akkamittiin jabaa taana jennee yaadna isin warri fuuldura jirtan mataa gadi qabattu taanaan gadheeni irra jechuuf immoo tokkoffaa sii galee abbaan gaafa cabsee ormi ija jaamsaadha argite ofii ati mataa gadi qabannaa isaan karaa siin gadhiisa waan ta'eef adaraa kee bakka feetetti laphee kee dhiibii taa'ii dubbadhu laphee kee dhiibii dhugaarra dhaabbadhu dubbadhu sana boodee namnuu si faana jira bakka eegnu sababa si dhabneef sitti aarree egaa ani kana caalaa waan hin jedhu qabu leelti waan baay'ee jedhee barsiisaan asirra waan si dabalu Mansuuri gaafa Ameerikaa dhuftee akkasitti ijoolleen si duran ijoolleen Oromootu si bukkee dhaabbate waan baay'ee jiraatu waan baay'ee sirraa deebisanii jiran Oromoo tana galateeffachuu qabda yeroo mara ijoolleen Oromoo dhumatti dhaabanne jedhanii callisne waan Oromoo taateef ormi si duula Oromoon garuu of jala si dhokfattee waan baay'ee sirraa dhoggite si galee gara feeteen maan taane dabarsinii diinaaf hin kenninu jedhanii of jala si dhoksatte Oromoon tun waan baay'ee obsitee waan baay'ee laalte addallee waan ati Oromoo taateef Wallahi, Mansoor, naga, I respect you like a brother. You better respect Oromo. Don't be running to Teddy Awasa, man. When you say ga, ilman tikala berfiyata. Anina Mansoor sinnet alani nanta Teddy Awasa ga ida smota tangaro. He's not going gas bich amru. Dalacha ግን ያስታርቀናል ባሉማ ከንኬ በኒቲ ዳለቻንም የሮድ ኤራፍ ሳቂ መንሱሪ ዋማ ወተጀን አነቱ ዋማ ኦብሳ ወመተከት እንዱበቲዳ መንሱር ኬኑማ ጀዴ ዶጋቱሬ አቺ ቴዲ ብራዴምቲ መነ ከንኬ በንቴ ዳለቻ ዋምቴ ዳለቻ ማልቱ መምጀቴ ጋፈቹ ዲዳዴት ኢጆሌን ኦሮሞ ባየቱ ጅራ ምን ሞይ በሲስቴም ነሳኒ ደምቴ ኦሮሞን ጋፊ ማሊ ነራቀበን ጀቴ ጋፈቹን ይምርቀ ቀብደ አጭ ኦሮሞ አንታቴ አፋን ቀብና አፋን መኬና ነው ልራዱበት ሆበለ ሲቴለ አፋን መኬና ሙከሲ ጨብሲደ ሲገለ ሆመተከ ወን ኦሮሞ ረተሪ ኦሮሞ ብራ ደምቱ መተከን ቀብዱ አፋን መኬቲ ዱበቴ ረኮ ከንኬ ሂኩን ይደንዴት ዋን መስጃለቱ ኦሮሞ ሲገይት ሲጅቢቴ ቲቢቲ ዋን ፌቴሌ ማንታኔ አጭ ኦሮሞ ማውሊቀም ኦሮሞ ማን ዲገኬን Oromo tutto kunu Oromma tutto kunu god enyumma kenno anteef diinaf yoomu dabarsine sinkennu atilla akkasumatti Oromo diinaf dabarsiten kennitu galato bi kana jechu barbada amma tekkoon illee waan naasum qaba hunduma fiyu mootiin illee as keessa jira mootii Jifaar indubbanne akka inni dubbatu carraa kennaa fi asumaanii waan inni jechuu barbaadu yeroo baay'ee Mansuur akkuma jedhamee daalachaan bandumtuu namni baay'ee haasa'ee jira komentii qabu hundumaa sii kennanii jiru ijoolleen asirra jiranii ijoolleen lafa jiranis viidiyoo nama hojjedhe akkuma asirraa ba'ee nan kaasaa so dabalata silaallee guddanneen sii galee akkatti hiyyeessa birrii laatanii hiyyeessa gammachiisanii 500,000 maan ta'an sirratti hin argeen sii galee maaliifi gara fuulduraatti utuun qabaadhe waan hin gochuu qabu sirratti argee kanaan kan ka'e si jaalladhe si gale kanaafiyyuu akkuma isaan jedhanii yenna namni tokko sitti duulu ansi bira dhaabbatu kunu utuu ati finfinnee keessatti akka dingataa kufte fiigee dhufee kan si kaasu ijoollee Oromooti malee ijoollee sana miti mana namaa naqin daalachaan kunoo jiraami daalachaan mana saabanu li'ilti mana shaabantu mana keenya teenye isin haasaa
nuti immoo waan sin jettanii sin jala deemnee waan gochuu qabnu hin goone sii galee malee mana warra sanaa deemtanii nun xinneessinaa jechuun barbaada. Obboleessa koo Raacheerree akkasumaan Raacheen hiriyyaa kiyyaa garuu Raacheerree amma dandeessanitti deebisuu yaala. Yeroo baay'ee yoo argitanii ijoollee sanatu isa faana oola. Yenna waan kana dubbadhu waa biraa isinitti hin fakkaatin. Obboleessa kiyya waan ta'eef ijoolleen Oromoo karaa Raachee bahuu qabu, karaa Raachee guddachuu qabu, karaa Raachee karaa guddaa arguu qabu. Sini galee kanaafiyyuu ijoollee sanarra ijoollee keenya yoo ofitti hammate yoo ofitti qabate waan guddaa argina gara fuulduraatti. Waan bareedaa argina. Yoommoo ijoolleen keenya gara sanatti of harkisu ta'e nutillee isaanitti of harkisna jechuudha. Maaliif ennaan guddaan keenya gaafa achi of harkisu xinnaan keenyis achi of harkisuun isaa hin oolu jechuudha. Kanaafiyyuu akkasittiin nu hubadhaa. Viidiyoon amma Mansuriif hojjedhe nan kaasaa. Mansur immoo ija keenya yookaanis guddaa keenya cimii hojjedhu bakka ati dhaabbatte bakka ati geesse hundumatti waan hundumaatiin sibira jirra waan ta'eef akkasiin wal faana adeemnu jedhaa. Mootiin yaada hoo qabaate itti hafufu intumurra jedhee yaada naasaa keenya. Thank you Solo ila Mansur. Jaalalli kun yoo maran jiraatu kabajaan kun yoo maran jiraatu